Muhammad Muhammad Abdoo. Allahu Akbar, Ibaadullah. Rabbi haa godhu. Yaa obboleeyyan kiyya, Rabbi umrii tee si haa dheereysu, kheyri irra Rabbi si haa dheereysu, qalbii tee Rabbi si haa nawwaru, Rabbiin waan sirraa irrate cufa si haa guutu. Akkuma khurneysaa guutte kanatti Rabbi si haa guutu. Mana kee Rabbi si haa guutu, qalbii tee Rabbi iimaanaan si haa guutu, waan barbaaddu hunda Rabbi si haa kannu. Wajazaaka Allahu khayral jazaa sin jenna. Obboleeyyan keenya hundi keessanillee du'aa godhaaf Muhammad, obboleessa keenya Muhammad Abdoo. Rabbi insha Allahu ta'ala khayrii Rabbi si haa kannu sin jenna. Hedduun si galata. Kurnan guute gaabo. Maashaa Allah, tabaarakallah, maashaa Allah. Rabbiin isinii haa kannu. Akka baaftaniif Rabbi ammallee isinii haa kannu. Maaliif, obboleeyyan kiyya, wallaahi waan Rabbiif jecha baafte akkasii deebi'u beeki. Laakiin tanaan siin Rabbiif jecha ati baafnaan odoo ati quba hin qabne sii seena. Maalle inni kun bakka tanaa dhufe hin beektu. Lidaalika warra gartee Rabbiin maal jedha? Man dha alladhii yuqridu Allaha qardan hasanan fayudaa'ifahu lahu ad'aafan kathiira. Nama Rabbiif jecha gartee Rabbiif gartee liqii kanne, Rabbiif liqii kannuu ni dandeenya? Hin dandeenye. Laakiin wanni beektu Rabbiin akka hamma baafte daran sii kanna jechuudha. Tanaaf jecha obbolee kiyya, hin sodaatina, hin sodaatina. Eenyuutu naa baname? Kurnaan lamadaa, kurnan lamadaa keessaan jira. Amma hin irraan hafinaa gaa kanaa, obboleen kee, qaanyiidha. Irraa hafuullee irraan hafinaan isiniin jaa. Maaliifin isiniin jaa? Akkuma gartee khayrii arkattaniifi. Wallaahi isiniin jaa, masjiida kana akkana ijaaruu hin dandeenyu yoo nu hundinuu waan qabnu cufa kannine. Karaa dubartootaatis insha Allah hin irraanfatina. Isaaniis akkasuma baafachaa deeman insha Allahu ta'ala. Yoo gartee waan baafattu dhabde, waanuma harkaa qabdu baasi, Rabbiif jecha baasi, Rabbiin si haa kannu. Ijoollee teessan Rabbi isin haa, insha Allah, warra ijoollee qabu, ijoollee teessan saalihiina aabidiina Rabbi isin haa godhu. Saalihaatun qaanitaatun aabidaatun Rabbi isin haa godhu insha Allahu ta'ala. Guyyaan kun guyyaa barakaati, beekaa. Guyyaan kun guyyaa barakaati, guyyaa khayriidhaati insha Allah. Takkaffaan argame Zakariyaa Muhammad Mushiirraa qarshii 1000. Allahu Akbar. Zakariyaa Muhammad magaalaa Mushin, magaalaa sun irraa dhufe. Gurbaan kun isaatu bane jechuudha. Rabbi gartee khayrii haa kennuuf. Rabbi khayrii haa kennuuf. Rabbi insha Allah itti yaa'ida'uuf akkuma gartee khayrii banatti ulaa khayrii Rabbi si haa banu siin jenna. Muhammada'u, Rabbi khayrii si haa kennu fi dunyaa wal aakhira. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Kana akka sodaan qabne egaa isin beekna. Wanta biratti dubbachuu barbaada. Warroonni ijoollee qabdan, baarakallahu fiikum, ala kanaa ijoolleen abaaboo adda addaa balleessaa jirti jedhanii warri masjidaa nutti dubbataa jira. Baarakallahu fiikum, ijoolleen haa too'atamtu, ijoollee too'adha. Ka gara biraa gaa insha warroonni security keessumattuu ijoollee too'adha.